daandii dhugaa, daandii haqaa, daandii sobaa addaan baafatee haqaa san qabatee akka jala deemuu fi baatiin kun galtee baatii quraanaa taate. Baatiin ramadaanaa ammas wanni ittiin caaltuu baatiiwwan dabalatee taateef shahru siyaam baatii soomanaati. Baatii guyyaa 30 guutuu bani aadam guutuun soomanaan guyyaa isaanii dabarsan. Guyyaa dabale hunda caalaa, waggaa dabale hunda caalaa, baatii waraqaa caalaa, baatiin tun baatii soomanaan guyyaa kana namni dabarsuu yaa. Eebootee, beeyawee, dadhabee, eenyu jecha rabbiin jecha ajii bira lakkaawwate. Baatii ramadaanaa ammas baatii caabtoonni taate baatii galtee kan tilaawwan quraanaa keessa qaramtu. Baatii dhaabbanni halkan keessa jiru. Shahru siyaam wal qiyaam wa tilaawatil qur'aan. Baatii akkuma guyyaa soomanaa oolte halkan taraawiiha ittiin dhaabbattu. Rahaa godhatakka. Rahaa godhatakka daangaa waan dhaban. Hanga beekte salaati jedhe. Daangaan itti godhame asii asitti yaame hanga isaa qabu hamazanamee jiru hagartee gaanamu bakka deemutti hanga naannoo jiraatu beekee salaatu jechuudha. Haayamee lafa haamee jira jechuudha. Akkasuma tilaawaa quraanaa kunillee daangaa qaba. Akkatti karaan qaba. Tilaawaa quraanaa yeroo jedhamu quraana waggaa guutuu karaan dhufne waggaa guutuu abbaan rabbi haabsee maa bu'uura waatiin taane karaa tolu. Walaakin baatii ramadaanaa keessa qaraatiin quraanaa mudaarasa qaba. Numaan akka taawwana akka doorii deemee taraan akka ta'u. Taraan akka ta'u. Taraan isa kasi qaraatee taate mataa keetiinis banatee itti dhukkaataa jechuudha. Maaliif Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yeroo soomni seenee hunda sheeyini isaanii dhufa namitti. Sheeyini nabii Jibriil alayhi salaam. Sheeyini nabii alayhi salaam Jibriil soomani akkuma seenee ni dhufa. Namni wajjin taa'ee mudaarasaa qara'anii ture. Akkuma san gartee nutis gartee wafii Rasuulillah uswatun hasanaa waan jiru hidhannoon keenya nabii arabii keenyaa waan ta'eef kaayibaa keenya bulan mudeelli dhaaba. Hagartee dhattee gara ammaleetti miliyoonni